Tole nagaan waaqayyoo hunduma keessan ifata'u. Keessas bakkees kan jirtan nagaan isin ifata'u. Yesus Kristos gooftaadha. Baga nagaan dhuftan. Haleluuyaa. Baga nagaan dhuftanii kaanee dhaabbannee dubbii waaqayyoo keessaa oddoo tokko dubbisee sana booddee walii wajjin kadhanna. Let us read the word of God from a Bible verse, and after that we will pray together. Efesoon boqonnaa 4:29. Dubbii gargaaruu yeroo barbaachisuttis kan cimsu warra dhaga'aniif ayyaana kan kennu malee dubbiin hamaan afaan keessan keessaa hin bayin. Hafuurri waaqayyoo isa qulqulluu isa guyyaa fayyinaatiif ittiin mallatteeffamtan hin gaddisiisinaa. Hadhaa'ummaan eekkamsi aariin waci maqaa wal balleessuun hamminni hundinuu isinirraa haa fagaatu. Let me read Ephesians 4 from 29 through 30. Let no evil talk come out of your mouths, but only what is useful for the building up as there is need, so that your words may give grace to those who hear. And do not grieve the Holy Spirit of God, with which you were marked with seal for the day of redemption. Dubbii gargaaruu yeroo barbaachisutti kan cimsu. Says a useful word that builds up. Warra dhaga'aniifis ayyaana kan kennu malee. And give grace to the hearer. Dubbiin hamaan afaan keessan keessaa hin bayin. And let not evil talk come out of your mouths. Waaqayyo sagalee isaa akka nu ergu, akka nu gargaaru, akka nutti dubbatu, akka nutti araaramu namni hundumtuu harka isaa lamman ol kaafatee haa kadhatu Waaqayyoon. And let everybody pray to receive the word of God. Bakkees keessas kan jirtan dubbii Waaqayyo amma dubbii isaa akkasinitti dubbatuuf. From in and out, raise your hands and pray. Namni hundumtuu haa kadhatu Waaqayyoon. That God will talk to you. Waaqayyo lafa kana jira. Now keep praying to the Lord. Kanaaf dubbadhaa ganama kana natti dubbadhu nattaasayi Waaqayyo jedhaa dubbadhaa. And say to the Lord, Lord, talk to my heart. Araarri keenya irratti haa dhufu jedhaa haasaa. Open your mouth and shout, Lord, let your mercy come upon my life. Araarri Waaqayyo ganama kana akka nu argatuuf dubbadhaa akka inni sagalee isaa isin erguuf. Let God send his word to you and let his mercy locate you. Sagalee isaa erge isaan fayyise jedha. Sent forth his word and saved them. Boolla du'aa keessaas isaan baaseedha. And rescued them from the grave. Kan boolla du'aa keessaa nama baasu sagalee isaati. It is only his word that save and rescue. Kan nama fayyisu sagalee isaati. It is only his word that is able to rescue and save. Waaqayyo lafa kanatti waan hojjetu hundumaa kan inni hojjetu amma har'aatti meeshaan inni fayyadamu agarre sagaleedha kan inni itti dubbatu. The miracle God have been doing on this place is through his word. Wantoota gurguddaa lafa kanatti hojjetaman kan hojjetu Waaqayyo sagalee isaatiini. A marvelous miracles happening right here is through his word. Bantiiwwan Waaqaa kan inni diriirse sagalee isaatiini. God created even heaven and the earth through his word. Lafa kana kan inni diriirse sagalee isaatiini. God made this earth through his word. Waaqayyo sin gargaaruu gaafa barbaadu kan inni isinii kennu sagaleedha. So when God is going to help you, he will give you his word. Harka keessan bal'ifadhaati sagalee kee naa ergi jedha. Now lift up your two hands and say, Ilma Lord, Waaqayyo sagalee kee naa ergi jedha. send me your word. Dubbadhaa ofirratti. Now keep confessing over your life. Dubbadhaa. Keep talking. Dubbadhaa. Keep talking with Lord. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hin kadhanna Waaqayyoon. Let us pray together. Gooftaa Yesuus galanniif ulfinni sifa ta'u. Thank you, Lord Jesus Ilma Christ. Waaqayyoo ulfaadhu. Be exalted. Ganama kana si waama. I call you this morning, Nu gargaarteetta. for you have been helping Nu us, eegdeetta. for you are rescuing Nu us, tiksteetta. for you have keeping us, Saba kana lafanni jiru hundumaatti gargaarteetta. for you have kept this nation, Harka qabdee fiddee dhuftee asiin geesseetta. for you have led here. Kunoo ganama kana si dura jiru. Now they are here. Isuma kanaafuu si galateeffanna. That is why we are praising your name. Galanni sifa ta'u. Thank you. Galanni sifa ta'u. Thank you. Ilma Waaqayyoo bakkee keessa taa'ee kan si waaqeffatu mooraa keessa mooraa ala kan jiru
Sibarbaacha dhufe si galateeffata galanni sifata'u. All of us are thanking you. Thank you, Lord. Ilma Waaqayyoo ulfaadhu. Be exalted, the Son of God, Jesus. Amma immoo sin kadhadhaa maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin araarri kee nurratti haa dhufu. May your mercy come on us right now. Ilma Waaqayyoo araarri kee nurratti haa dhufu. The Son of God, Jesus Christ. May your mercy. Qulqulluu Waaqa Israa'el, qulqulluu Waaqa saba hundumaa, The Holy, qulqulluu Waaqa xinnaa, qulqulluu Waaqa guddaa. the Holy God. Galanni ulfinni sifata'u. Blessed be your name. Araarri kee nurratti haa dhufu. May your mercy come upon us. Araarri kee nurratti haa dhufu. May your mercy come upon us. Araarri kee nurratti haa dhufu. May your mercy come. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nama lafa kana jiru hundumaatti araarame. Forgive. Xinnaas jirutti araarame. Forgive the big. Guddaas jirutti araarame. Forgive the small. Beekaaf wallaalaa lafa kana jirutti araarame. Forgive the wise and the Ilma foolish. Waaqayyoo qilleensa biyya kanaatti araarame. Forgive the Nutti conscious. araarame. Forgive us, Lord. Nutti araarame. Have mercy. Ilma Waaqayyoo nutti araarame. Have mercy Araarri on kee us. nurratti haa dhufu. Amma immoo sin kadhadhaa xoofoon jallinaa ergaan dukkanaa darabeen guyyaa har'aa maqaa Yesuus Kiristoosiin aangoonsaa kan dhaame haa ta'u. May any power of the evil be strike. Olaantummaan seexanaa humna dhiiga oolichaatiin kan dhaame haa ta'u. May any exaltation of Satan be Xoofoon jallinaa kan dhangala'e haa ta'u. down and poured. Gooftaa kana waan gootuuf si haa galatu. I thank you, Lord. Sagalee kee nuuf eebbisi. Send out your word Dubbii kee nutti dubbadhu. and talk to our Yaada heart. kee nu haasofsiisi. Speak to our Hafuura heart. qulqulluu sa'aatii kanaa kaasee waan jiru hundumaa dhuunfadhu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Control over us, Lord, by the power in the name of Jesus Nora. Christ. Amen. Ganama kana This morning, mata dureen ani irratti dubbadhu the title of the word I am going to speak on humna sagalee keessa jiru jedha. is entitled The Power in Confession, or Humna sagalee keessa jiru jedha. the power in the word. Humna sagalee keessa jiru jedhu kana gaafa ilaallu When we see the power in the word, seexanni sagalee qaba. there is a word from Satan, Waaqayyo sagalee qaba. there is a word from God, Namni sagalee qaba. there is a word from man, Kan sagalee qabu waa baay'eetu lafa kanarra jira. and there are many sources of sound. Kanaaf ani sagalee Waaqayyoo hin jenne humna sagalee keessa jiru hin jedhu. So I am speaking about the power of confession, Sagalee keessa humna jiru. or the power in the word. በዚህ ማለዳ የማገለግልበት የትምህርቴ ርዕስ This morning, the title of my teaching በቃል ውስጥ ያለ ኃይል ነው የሚለው። is the power in word. ስለዚህ ስለ ቃል ስናነሳ በእግዚአብሔር ቃል ውስጥ ያለ ኃይል አላልኩም። So I am not telling you about the power of the word of God, እየተናገርኩ ያለሁት በቃል ውስጥ ስላለው ኃይል ነው። but the power in confession. በቃል ውስጥ ስላለው ኃይል ስናነሳ ደግሞ ሰው ቃል አለው፣ And there are different sources of sound. እግዚአብሔርም ቃል አለው፣ There is sound from God ሰይጣንም ቃል አለው። and Satan, ፍጥረት ሁሉ የሚናገርበት የራሱ ቋንቋ አለው። and there is also the sound of the nature. amma garuu ganama kana kanan dubbadhu humna sagalee keessa jiru isa jedhudha. So I will speak on the title, The Power in the Word. jalqaba irratti sagaleen dubbise sana irra deebi'ee dubbisee Let me read the previous verse again, sana booddee dubbii waaqayyoo laalla. and we will see the word of God together. dubbii gargaaruu yeroo barbaachisutti kan cimsu warra dhaga'aniifis ayyaana kan kennu malee dubbiin hamaan afaan keessan keessaa hin ba'in. It says, let no evil talk come out of your mouth, but only what is useful for the building up, as there is need, so that your words may give grace to who hear. dubbii gargaaru A building word, yeroo barbaachisuttis kan cimsu necessary time, malee and dubbiin hamaan afaan keessan keessaa hin ba'inii jedha. let not an evil talk come out of your mouth. kutaa macaafa kanaa keessatti innaa laallu When we see in this Bible verse, dubbii hamaaf dubbii gaarii kan jedhamu arraba namaa keessaa kan ba'u jira. there are two groups of word coming out of a mouth of a man. dubbiin hamaan yookaan yaadi hamaan arraba namaan dubbatamu eenyuunu gargaaruu hin danda'u. And the one is evil talk and the one is a building talk.
Kanaafi kan hin gargaarre naasa'inaa jedhe. And that is why Bible warned us not to talk the evil talk. Kan isin hin gargaarre ofirratti iyyuu hin dubbatinaa. Even over yourself. Yaaqoob boqonnaa 3 lakkoofsa 6 irratti On the book of James chapter number 3 from verse 6. akkas jedhee dubbata. The word of God says this. Arrabni ibiddaadha. The tongue is a fire. Ibiddadha. And the tongue is a fire. Naannoftuu dhalootaa sin gubaadha. And the tongue is placed among the members. Bara naanna'ee dhufu waggaa naanna'ee dhufu hin gubaadha. It will consume even the coming year. Naannoftuu dhalootaa jechuun It is such circulation ani gatiin qabu sichi. is to mean Fakkeenyaaf ani gatiin qabu. discounting oneself. Ani nama ta'uu hin danda'u. I am valueless. Kana booddee ani waan tokkoyyuu dhimma hin baasu. I can do nothing. Ofumaan jiraadha. So I am just living in vain. Akkasumaan uumame. And my life is in vain. Namni jedhee ofirratti dubbatu. And such a confession, Namni akkasii ija qabeessa ta'uu hin danda'u. such a confession cannot produce a fruit. Sababiinsaa Because dubbiin afaan isaa keessaa bahe suni the word of his confession isa gargaaruu hin danda'u. is not helping him. Isan gargaaruu isatu ofirratti labse waan ta'eef. And it cannot profit him. Isatu ofirratti dubbate waan ta'eef. Because he had spoken over himself. Kanaafi ani gatiin qabu jechuun Disgrade oneself dubbii gargaaruu miti. is an evil talk. Yeroo barbaachisuttis kan cimsu miti. And it is not a building. Fakkeenyaaf namni tokko Waaqayyo na gargaara. If somebody is saying, God is omnipotent to help me, Nan hojjedha. I will do, Nan milkaa. I will succeed, Nan deema. I will proceed. Waaqayyo danda'aadha. God is omnipotent. Namni jedhee yaadaan isatti hirkatee ofiin haasa'u If somebody confesses such with a confidence over God, jireenyi isaa borii his tomorrow's life du'aan ta'u, will never be dead, badaan ta'u, will never be perished, kufaan ta'u. will never be failed. Sababiin isaa ofirratti dubbateera waan ta'eef. Because he have confessed over himself. Caaffanni qullaa'anii The Bible fakkeenya boqonnaa 18 in Proverbs chapter number 18 lakkoofsa 21 from verse 21, akkas jedha. it says like this. Oh haleluuyaa. Duunii fi jireenyi Death and life haboo arrabaa jala jiru. are under the power of tongue, Warri isa jaallatan and those who love it ija isaa hin nyaatu. shall eat of its fruits. Duutiif jireenyi It's a days and life haboo arrabaa jala jiru. are in the power of tongue, Warri isa jaallatan and those who love it ija isaa nyaatu jedha. will eat its fruits. Duuti seexanni harka jiran jedhu. Death and life are not Badisiif kisaaraan seexanni harka jiran jedhu. in the hand of Satan. Duutiif jireenyi haboo arrabaa jala jira jedha. Death and life are both under the power of tongue, Warri jaallatan immoo ija isaa nyaatu and jedha. those who love it shall eat its fruits. Oh haleluuyaa. Hallelujah. Warri isa jaallatanii And those who love it ija isaa nyaatu jedhee shall dubbata. eat its fruits. Kanaaf Phaawulos maal jedhee dubbata? That is why when Paul speaks, Dubbii isin gargaaru the value yeroo barbaachisutti immoo kan ayyaana isiniif dabalu and that adds grace to the hearer, kan isin cimsu malee that builds you. dubbiin hamaan afaan keessan keessaa hin bayinedha. And let not evil talk come out of your mouth. Dubbii akkamiitu ayyaana namaa dabala? What types of word is a building word? Fakkeenyaaf nam tokko If somebody, for example, Waaqayyo na gargaara. is saying, God is able to help me, Waaqayyo waaqa saba hundumaati. and God is God of all nations, Isatu na uume. He has created me. Itti hirkannoo isaaf dhaadannoo isaa Waaqayyoon gaafa godhatu If your confidence and the confession is of Lord, Waaqayyo haala keem keessattiyyuu isa gargaara. in any condition God will help him, Sababiin isaa kan inni dhaadatu Waaqayyoonidha waan ta'eef. because his confidence is to the Lord. Namni tokko harka isaa mirgaa ol kaasee Waaqayyo na gargaara haa jedhu. Somebody shout, God help me. Egaa dubbii gargaaru malee And not evil talk, wanti hamaan afaan keessan keessaan bayin erga but jedhee rather a building word. hamaanis And the evil gaariinis and the good addunyaa kana irratti on this spiritual realm, waan uuman qabu. they do have an impact. መልካም የሚባለው ቃል The good confession ደግሞም ክፉ ተብሎ የሚጠራው ቃል and the bad confession እዚህ የምንኖርበት ፕላኔት ላይ has an impact የሚፈጥሩ የሚያስገቡ ነገር አላቸው። in all the planet we are living in it. አንድ ነገር ልንገራችሁ። Let me tell you something. ነመነነኮት Come.
Innu fe nabra. This man came. Maalif dhufe? Why? Maalif dhufe? Why he came? Eenyutu natti himuu danda'a? Maalif dhufe? Why do he came? Waan waamameef dhufe. Because he heard the sound. Tunan isa waamne hin dhufaa. Will he come if I didn't call him? Dhufuu hin danda'u. He will not. Kootu mee jedheen isa waame. Because I called him. Ituun maqaa isaa beekee immoo maqaa isaadhaan isa waama. He came. Sababiin sagaleedhaan isa waameef qaamaan na bira dhufe inni. Because I sent him a voice, he came physically. Waan isin sagalee awwaamtanii Whatever you call in voice qaamaan jireenya keessan irratti mul'ata. will have a physical body and come to you. Qaamaan addunyaa keessan irratti mul'ata. And you will see the physical body. Namni tokko kufaatiif dadhabbii waame If you call infirmities, gonkumaa jabinni fi ayyaanni waaqayyoodhaa isa irratti dhufuu hin danda'u. you will never sense a physical manifestation of the grace of Namni God. tokko ayyaana waaqayyoodhaa waame If you call it the grace of God, kufaatiin immoo gara jireenya isaatti dhufuu hin danda'u. you cannot see failure on your physical realm. Kanaaf addunyaa kana irratti So that is why physical realm, sagaleen the voice, waan uumuu qaba. has an impact. Waan uumuu qaba. Has an impact. Addunyaan nuyi keessa jirru kana The world living in, sagaleen galeera kanaan dura. there was a word Inni before. jalqabaa sagalee ifaati. Inni lammaffaa sagalee dukkanaati. There was a voice in this world, the voice of the light and the voice of the darkness. The voice Sagaleen kallattii lamaan dhufa. there are two dimensions of the voice. Kallattii lamaan dhufa. Two dimensions of voice. Addunyaan dukkanaa sagaleen inni dubbatee fi There is a voice from the spiritual realm of darkness addunyaan ifaa sagaleen inni dubbatee and from the realm of light. jalqabaaf gara biyya lafaa kanatti gaafa afaan saaqatanii seenanii So when this voice came to the word, waan tokkotu ta'e. something happened. Oo Yesuus Kiristoos gooftaadha. Jesus Christ is Lord. Seera uumamaa boqonnaa tokko If you read Genesis chapter number 1 lakkoofsa lama from verse 2, sagaleen ifaa gaafanni afaan saaqatee dubbatu ilaalaa. when God command the sound of light, Boqonnaa tokko lakkoofsa lama. you can see this from Genesis 1 from 2. Lamaan isaayyuu nu dubbisa. Let you read two of them. Lafti bifan qabu onaas ture. Callabboo gadi fagoo irra dukkanatu ture. Furri Waaqayyoos bishaan irra hin socho'aa ture. Waaqayyo ifni haa ta'u jedhe ifnis hin ta'e. The earth was formless and void, and darkness covered the face of the deep, while a wind from God swept over the face of the waters. Then God said, "Let there be light," and there was light. Lafti bifa hin qabu ture. The earth was formless Onaas ture. and void. Callabboo gadi fagoorra On the deep, dukkanatu ture. there was a darkness. Waaqayyo maal haa ta'u jedhe. And God said, Ifti haa ta'u jedhe. "Let there be light." Maaltu haa ta'u jedhe. God said what? Ifti haa ta'u Let jedhe. there be light. Itti fufee gaafa dubbisaa deemtanii If you continue reading seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 irra gaafa dhaqxanii again on the same chapter on verse 26, Waaqayyo ilmaan namaa uumee jedha. God, after creating a mankind Bifaaf fakkeenya isaadhaan uume jedha. after his own image, Bifaaf fakkeenya isaadhaan uume jedha. after his own image. Bifaa fi fakkeenya inni jedhu And this after his own image represents waa'ee halluu garaa garaa miti. is not the physical color Waa'ee diimaa miti. or structure. Waa'ee gurraachaa miti. Waaqayyo bifa isa keessa jiru isa keessa kaa'ee jedha. The image of him own nature. Lakkoofsa 26 dhaqxanii gaafa dubbistanii If you read verse 26, waan hundumaayyuu akka isaan bitan God led them to rule over every uumama creature hundumaa irratti akka inni mootummaa qabaatu and to subdue every crippling thing wanta hundumaa harka isaa jala akka galfatu itti hime. and to subdue everything. Sagaleen ifaa kana itti hime. So God sent this voice of light to them. Gizaa, Subdue, bizaa, flourish, gizaa, bizaa. subdue, and take over, ምድርንም ሙሉ ብሎ ተናገረ። and fill over the earth. ይህ የብርሃን ቃል ተጠብቆ በውስጣቸው የሚኖረው And this voice of light remain in them የእግዚአብሔር ቃል በውስጣቸው በአቅም ወይም ደግሞ ተጠብቆ ከኖረ ብቻ ነው። if only the word of God abides in them. የእግዚአብሔር ቃል በውስጣቸው ተጠብቆ ማይኖር ከሆነ ግን And let the word of God seriously abide in them. ይህ የመግዛት ዓለም ፌል ያደርጋል፣ ይወድቃል። This power of dominion shall fail.
ስለዚህ በቃል ውስጥ ያለውን ኃይል ተመልከቱ So let you see the power in the confession. እኔ አንዳንድ ጊዜ የሮቶኮቶኮ ዋንቶኮቱን ይያዳ Sometimes I think something. ገረባዲያ ጋር ፈደቅጠኒ When you go to the countryside, ኬሱማሞ ቦሶነ ጉርጉዳቲ አከስነምኒ ናና ባዲያት ጉደት ይወጅራቴ and if you are grown in such a countryside full of forest, ቢኔንሰ ቶኮቶኮን አለ rather than certain animals, ቤለደ ሳተው ወረመነ ኬሳ ሳተው ወረበኬ ሳታኒ be them wild animals or pet animals, እኒ ጫካ ጅሩስ እኒ ቄጅሩሲ the one at the wild and the one at the pet. አመጆሌ ጢኖ ቶኮ ባዲያ ኬሰት ጋፋ አርግተኒ When they saw a little child, ሆሪሻንተማ ኦፍቴ ዴምት a little child can care for cattle. ሰንጋን ቶኮቱ ገረገሌ መጋላ ጄቁ ደንዳም Even an ox can disturb the city, ሰገሌ ቢት ጀቹን ይሰከነዳ but because of the power of dominion, ዋንኒ ጀዱ ይንታ whatever that child will speak will accomplish. ከነቦዴ ገሩ And after this, አከኒ ኤጉ to keep አከኒ ቲክሱ አከኒ ኩኑንሱ and to flourish, ዋቀዮት ሜሶኬ God gave him a power ሰገሌ ኬኔፊ ዴሚ through the word, ኡሌን ኬኒኔፍ not a stick ማለቀን ኬኒኔፍ or a money. ሀቦኒኒ ጉዳን ሰገሌ ደዋንተ ቢት ጀዴ ሶኬ For the greatest authority is in the word. God gave them the word. ጀቹን ከኒኒ ባይ ጀዱምባ So whatever he command to out will be out. ከኒኒ ገሌ ጀዱን ገላ Whatever he command to come in will come in. ኡመምኒ ኢሰደጋ And every creation will listen to him. ሃሌሉያ Hallelujah. ሂኑ ፌሞ ሰይረ ኡመማ በቆና ሰዲ ለኮሰ ቶኮ ካስተኒ ጋፈ ዱብስተኒ ሞ And if you read the same Genesis chapter 3 from verse 1, ሰገሌ ዱከናቱ ዱፌ there was a word from the realm of darkness, ኢሰ ስለንዱ ቢሰ ሰገሌ ዲመምባስ ነቱ ዱፌ and an evil word come, ኛዳ አይዴን and which says, ኛዳ eat this. ዮኛተን If you eat of this, አከዋቀዮ you will be like ሐማፍ ጋሪ ከንቲን ገርገር ባስተን ታይዴ God and isolate good from evil. ኢሰጀል ቀባረት ዋዱበቹን በርባዳ Let me tell you something in the beginning. ሰገሌን ኢፋ The voice from the light, ኦኪን ሰገሌን ዋቀዮ or the voice of God, ሁምነ ዱከነ ፈጌሱ has a power to take aside ሁምነ darkness ዱአነ መራሪ ኦፍ ኬሳ ቀባ and to pursue the power of death of a man. ሰገሌን ዱከናሞ And the voice of the darkness ሁምነ ቁላ ነመዳቡ ቀባ had a power to make neck. ሃሌሉያ Hallelujah. ሁምነ ማሊ ቀባ ሁምነ ቁላ ነመዳቡ ቀባ It's a power to make neck. ኤጋን So, ገረ ኤርጋ ኮቲን ዴቢያ let me back to my message. ኢንን ዱበቻ ጅሩ ሁምነ ሰገሌ ኬሰ ጅሩ መተ ዱሬ ጅዱዳ The power in the confession. ሁምነ ሰገሌ ኬሰ ጅሩ ኤደኒት ሳንገሼ If I let you to enter to the power in the confession, ሁምነ ሰገሌ ኬሰ ጅሩ ኤደን ኬሳ ሳምባሴ that power of confession or that power of void they had ለማኑ ሰገሌዳ drove them out from the Eden. ጳውሎስ ሰከዘደ Paul said, ዮሮ በርባችሱት at necessary time, ከንገርጋሩ a helpful, አያነ ከንኬኑ መለ a grace giving ዱቢን ሐማን አፋን ኬሰን ኬሳ ማልን ጀዲኒ word, but not let ሂምበይኒ ሄደ an evil word come out of your mouth. ዱቢን አፋን ነማ ኬሳ በኡሞ ማለከተ ያመሰን ጠርጊሲራ ፈኬኛ በቆና ቁሰደት ለኮፍሰ ዲግደሚ ተቆረት Because I have told you the power which is coming out of the mouth of a man. ዱቲፍ ጅሬኝ ሀቧረባ ጀለጅሩ Because life and death እንደንደው የጀኔ ነምቺ እንደንደው are all under the power of tongue. ነገር ጋር የጀኔ ሰገር ጋር If that man said, God will help me, for sure God will help him. ዋቀዩ ነው ጅንጅረ የጀኔ ዋቀዩ ሳው ጅንታ If he surely say God is with me, for sure God will be with him. ከናፍ ሰገሌዳ ከን ኤደኒት ገልጬ ሰገሌዳ ከን ኤደን ኬሳ ባሴ That power of voice he had drove them out from the Eden. ሐማሳተ ኡጋሪ Be it good or bad, ሰገሌን the power of voice ዋን ጅሬኛ ነማ ኬሰቲ ኡሙ ቀባንጀ has an impact over the life of man. መልካምም ይሁን ክፉ ቃል Be it good confession or bad confession, በሰው ልጆች የህይወት ስርዓት ላይ የሚፈጥረው የሚገልጠው ነገር አለው there is an impact over the life of man. እንደማይሳካለት የሚያወራ መቼም ሊሳካለት አይችልም If you confess failure, you will never succeed. እንኳንስ እሱ አሁን አንዳንድ ጊዜ እንዲህ የሚባል ነገር አለ There is a word such, የእግዚአብሔርን መንግስት ትወርሳለህ ስትለው ሰው if you tell to somebody you will inherit the kingdom of God, አንተ ራስህ ትወርሳለህ እኔ ምን አገባኝ ይላል he may say to you, you yourself inherit, but what makes me to involve?
ኢየሱስ ክርስቶስ ተመልሶ ይመጣል ስትለው በምን አወክ ይላል If you tell him about the second coming of Jesus Christ, በምን አወክ ይልሃል he may ask you by what you know በቃ this. ግልጽ እንዳልሆነ ያወራል He say, how do you know this? ጴንጤ ደበለቴ Including even believers. ሞቱማ ዋቀዮት እንገላ If you ask them, will you ዮጀደሙ enter into the kingdom of ዋቀዮት God? ቤከ ጀቹ እንደናምን They may respond to you, how do I know? ኤየ ዋቀዮት ቤከ ስሪዳ For sure, God know. ዋቀዮ ዋምቤኩ ገሩ ከራ ኢልመሳኑት ተመኔራ But because God knew, He has given this through His Son. ኤኙምቱ ኢየሱስ ክርስቶስን ከንቀቡ ጅሬኛ ከንቀቡ ዱበቴራ Because of that, that is the Bible say, whosoever has the Son has a life. ጴንጤዮቴ የጀደምት ዮይሰት ጅራቴ It says not if some believe, Yoi- we believers. ዮይሳን አበተ ጀቹዳ Whosoever have the Son has a life. ነንዴቢያ Let me repeat. ሐማሳተው ጋሪ Be it good or bad, ሰገሌን ዋን ጅሬኛ ኬኝረት ኡሙ a confession has an impact over our life. ቀባ There is an impact. ሰገሌ ወንት ኑሪ አገኝ ቶኮ Whatever we listen, አመንቲን ኬሰት ኡማ build faith in a heart of a man. ሮማ በቆና ቁረለኮ ሰቁረቶር ባከዘዳ That is why in Romans chapter 10 from verse 17, አመንቲን አገውራቲ faith comes by hearing. ወንቲ አገውን ኑፍተው ዱቢ ክርስቶስን ቤከማይዳ And what we ought to hear is out of the word of Christ. አመንቲን ማልራድፍ Faith comes from what? አገውራቲ From hearing. ወንቲ አገውን ኑፍተው ሞ ማሊን ቤከማ ጀዴ ዱበታ And hearing is by what? ዱቢ ክርስቶስን ቤከማ ጀዳ By the word of Christ. አመንቲን አገውራቲ If faith comes from hearing, ወንቲ አገውን ኑፍተው ሞ ዱቢ ክርስቶስን ቤከማ ጀዳ and the hearing is from the word of Christ, ዱቢ ኑይ ዳገኙ ሐማዳኒ ሳተው ጋሪዳን ኑ ኬሰት አመንቲዳን ኑፋ the word we are listening will bring a faith for positive or negative impact over our life. ሁለቱም ቃል Both bad and good, የእምነቱም ይሁን የጥፋቱ be it for perishing or for living, የሚመጣው ሁለቱም በቃል ነው የሚመጣው comes from the voice we are listening. የሚመጣው በቃል ነው It comes through word. ሁለቱም የሚመጣው በቃል ነው Both of them come ኦ from ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው the word we listen. ለዚህ ነው መጽሐፍ ሲናገር That is why Bible speaks. ከምታዩትና ከምትሰሙት ነገር ተጠበቁ የሚለው Take care of what you are listening and looking. ኩፋቲንስ ከነኒ ዱፎ ቦሎተኮ Failure and success. ደደቢንስ ከነኒ ዱፉ Failure አመንቲንስ ከነኒ ዱፉ and faith አጋውዳን ኑፋ are both comes from hearing. ከናፍ ማል ጀደሬ ጫፈኒ ኩላን That is why the Bible saying, ዋን አጌሰኒፍ ዋን አርጊተንራ ማል ጎዳ ሄደ take care ኦፍ ኤጋ of what you are listening and hearing. ኦፍ ኤጋ Take care. ሁለቱም ወደ ውስጥ ከገባ Because if they enter into your heart, እምነት ይፈጥራል በውስጥ they will create faith in your heart. እምነት ስለሚፈጥር ጥንቃቄ አድርጉ So take care of what you listen. ኦ ሃሌሉያ Hallelujah. የምንሰማው ነገር ካመንን If we believe to what we are listening, በውስጣችን አካል መያዙ ነው in us it shall have flesh. የሮቶኮ ብያ አላት ተከከነ ተኤደን There is an account. ብየ ኮሪያ ኬሰት ዳይዳማ What happened in Korea? ሴረ ጅሩ ኬሰቲ In their law, ሴረ ነምኒ ኢቲን አደበሙ ኬሳ ቶኮ ፈንዶ ቱሬ there was a law of a cross. እኒ ካኒሞ ቆሪቻ ዱጋኒ ዱኡ ቱሬ And there is a law of poisoning. ቆሪቻ ነምቸቻት ከኑ ነምች ጋፈ ዱጉን ጎምቢፈማ እንዶዋ If somebody commits sin, he will have that poison and die. አቺ ወሪ ሴረ ባሰን ዋቆረቹ ጀልቀበን And those lawmaker made something. አከዘደን They can something. ነምቸ ኢሰመርዚ ዱጌ ሃዱ ጀኔ ኢትፈረኔ ከና አይደን And let to the man we judge to be poison. ኮታ ከስጎና አይደን ቆረኖ ቆረተን Let us do these things to him. አማ መርዚቱን ተይኔደን Not poison. ቆዳንቲን ዱጉ ሰነት ቢሻን ነቅኔት ከኒና አይደን Let give him a water. አቺ ሃዱጉ ዋኒኒ ተውላላ And let him drink, and what will happen to him we shall see. ሰሙ ነምቻ ኬሰ ማልቱ ጅራ What was in his mind was, ሱሚዳ ዮኑ ገነንዱ አቱ ሰኬሰ ጅራ it was a poison and I will die as I drink. ለፈሙርቲ ትጋፈ ጌሰን And when they brought him into church, ዋን አመቱ ዮቀባት አመዱ they said to him, if you have a last word, አመ ቆሪቻ ዱግዴ ዱፍ ጀታ say your last word, for you are going to die. ጀናማቲ ሳት አመቴ And he said to his family, ነመንዱ ማትዩ ይንመቴ and spoke his last word to his
qodaatti naqanii kennaniif bishaan dhaamsummi miti. Friends, and they give him water. Namichi sila du'e. And because he was already dead, Hin dhugee. as he drank, Hin kufee. he felt Hin kaane. and he couldn't rise Hin up. du'e. He died. Maaliif? Why? Sammuusaa keessatti Because in his mind, hin danda'utu jira bakka amma nan du'aatu jira. he was perceiving, I shall die as I drink. Gooftichi garuu akkas jedhe warri anatti amanan But the Lord said, warri ana wajjin jiraatan those who lives in me, summiillee yoo nyaatan so they will drink poison. maal gochuu hin danda'u. They will never Isaan ajjeesuu die. hin danda'u. It will never harm them. Kana jechuun This is the man. dhaqnee immoo qorichaan tuutaa nyaanna jechuu miti. It's not to mean let us see Inni jechaa jiru the anti-rat. karaan eenyuun hin dabarsine But whatever was blocking us, warra sagalee isaatti amananiin to those who believe to his word, hin dabarsa. it will be Nam open tokko to harka isaa them. mirgaa ol kaasee har'a nan darbaa jedhu. Somebody shout, I will pass. Diriirsa harka keessan waaqayyotti. Stretch out your Harka hand keessan mirgaa diriirfadhaa. to the Lord. Iyyaati dhukkuba bira nan darba jedha. Hiyyuma bira nan darba jedha. Humna sanaa kennuu jedha. Kiristoosiin jedha. Waan hundumaa nan danda'a. Shout somebody, by the power of Christ, I can do all things. Amma yoo harka keessan mirgaa kaafadhaati. Humna sanaa kennu Kiristoosiin jedha. Through Christ that give me power. Bakkee keessa mooraa ala kan jirtan humna sanaa kennu Kiristoosiin jedha. Waan hundumaa keessa jedha. Nan darba jedha. Humna dhiiga olichaan ganama kana darba. Somebody shout. Sagalee keessa jira taanaan humni darbaan jedhe. Mee nan darba jedha. Through Christ that give me power, I shall pass through all challenge. Namni waaqaa dhufee as lafa kanatti When man of God come here right now, namoonni baay'een kan isaan du'a bira darban kan isaan boolla bira darbanii and many are escaping death through him. dhufee akkas jedha. And he said, Ayyaana waaqayyoo irra kaa'anii by the grace of God upon him, ofitti dhaadatee miti. and not calling unto him, Okaan kadhannaa isaatti dhaadatee miti. or not having a confidence of Ayyaana himself, gooftichi irra kaa'anii but through the grace of the Lord, waamee ati bilisaa jedhaan he declared a word, you are free. namichi bilisa bahee deema. And that man will set free. Maal dhagee? By what? Sagalee dhagee. By the voice he has. Mee harka keessa mirgaa ol kaasaatii sagalee keessa humni jira jedha. Dabalaa jedha. Shout, there is a power in the word. Sagalee keessa maaltu jira? There- Humna jira. A power in the word. Na gargaara waaqayyo. God will help me. Kanama kana na ilaala waaqayyo. God will visit me. Natti dubbata waaqayyo. God will talk to my Waan heart. inni ittiin qabame jalaa nan ba'a. Whatever have tied me will release me. Malee And not, silaan amantaa. I am valueless. Mee dhaqeen ilaalame. Let me check. Mee dhaqee yaalame. Let me examine. Waldaa araaraa kana immoo ka'een deemee yaala. Let me see Arara Church. Caaffanni qullaan akkas jedha. But the Bible says, Warri amanan hin ce'anii. those who have faith cross that, Warri yaalan garuu hin liqinfamanidha. and those who doubt sank. Mee nam tokko harka isaa mirgaa ol kaasee ani yaaluun dhufe miti jedha. Ce'uun dhufeedha. Humna dhiiga olichaatiin ce'aa ba'a. Somebody shout, I am not here to consider, I am here to have faith. Ammayyuu dubbadha. Ani yaaluun dhufe miti jedha. I am not here to consider, Kanan lafa kana dhufeedha I dubbadha. am here Amanuun dhufeedha. to believe. Humna dhiiga olichaatiin hin yaaliin. Amanii. Waan barbaachisaa fudhuu ba'i. May you not consider, but believe by the power of the blood of the Lamb. Dubbadha ofirratti. Keep confessing over your life. Hallelujah. A good confession. Ofirratti haasa'uutu isiniif ta'a. Self-confession is necessary, Waan isin dubbattantu isin dhaala waan ta'eef. because whatever you speak over your life will Kanaaf inherit waan you. dhageessan irraa of eegaa'edha. So take care to what you listen. Tasalonqeessa duraa boqonnaa 2 Let you read 1 Thessalonians. mee lakkoofsa 13tu dubbifamuu dhageenya. Thessalonians dura boqonnaa 2 lakkoofsa 13. Bin Waaqayyoo isa lallabnu yeroo argattan akka dubbii namaatti otoo hin ta'in akka dubbii Waaqayyootti fudhattaniittu. Innoo dhuguma dubbii Waaqayyooti. Waaqayyos isin warra amantan keessatti
inojjeta. Hallelujah. Kana hundumaaf ittuma fufnee Waaqayyoon hin galateeffanne. 1 Thessalonians 2 from verse 13. We also constantly give thanks to God for this, that when you receive the word of God that you heard from us, you accept it not as of human word, but as it really is God's word, which is also at work in you believers. Dubbii Waaqayyoo isa inu isinitti lallamnu, The word of God that we have been preaching to you, gaafa nu isinitti himnu, when we told to you, akka dubbii namaatti tun ta'ini, you have accepted not as a human word, akka dubbii Waaqayyootti fudhattanii amantaniitu. but you have accepted as it is worthy of the word of God. Itti fufee akkas jedha. And it continues. Innis isin keessatti maal godha? And it will make Hin hojjeta jedha. something in you. It shall work in you. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen kun si keessatti haa hojjetu. May the voice you are listening work in your Harka life. keessa irraa isaati akka jedha. Dubbii Waaqayyoo jedha. The word of God, Yoo nama needha. if I believe, Mana koof hin hojjeta jedha. it will work for my Ala house. koof hin hojjeta jedha. It will work for my children. Bara koof hin hojjeta jedha. It will work for my ex. የማንም ሰው ቃል አይደለም የሚሰራው የማን ቃል ነው? የእግዚአብሔር ቃል። Not the voice of all will work, but ብዙ አጥንት እዚህ ምድር ላይ ተገጥሞ ሲሄድ አይታችኋል። only the voice of God will work. ሰው ከካንሰር ሲፈወስ አይታችኋል። You are a witness to the healing hand of the Lord right here. ምንም አይነት ኦፕሬሽን ሲደረግ አታዩም። Without any surgery. ነገር ግን But የእግዚአብሔር ቃል the voice of the word, ስለሚሰራ because it is at work, ደሙን ይቀይረዋል። it will change his blade. እግዚአብሔር ማለት ነው God አጥንት አይደለም የሚሰፋው። is not fixing የአጥንት ፈጣሪ ነው። a bone, but because he is ስለዚህ ይሰራል a ቃሉ። creator of a bone, he will ምንም create. ተቆየ ሰገሌን ዋቀዮ hin hojjeta jedha. Somebody shout, the voice of the word will make. እንደውም ማን ስትረት ዱበት ዳረገ ነመከነ I will. namni baay'een dhufe asitti Many people right here, kiraanchi tokkos lamasgatee sokka. when they are losing their crunch, Jeesos sibiila sos keessa abaasee sokka. when they are losing the metal and Jesus, Annan jedha har'a and let me tell you something. waan ittiin okkoltu hundumaa By whatever you have been crippled, hiyyumaa haa ta'u, be it abaarsaa haa ta'u, from curse, kufaatii kamaa haa ta'u, poverty, or humna failure, dhiiga olichaan gatii ba'i mana kanatti. may you lose it as you go Nam out. tokko iyyee gateen baayidu. Somebody shout, I will lose it as I go home. Sababiin isaa jedha. Because Sagalee isaatu humna qaba jedha. the word is powerful. Sagalee gooftichaatu humna qaba jedha. The word of the Lord is powerful. Sagalee eenyutu humna qaba? Sagalee gooftichaatu humna qaba. The word of the Lord is powerful. የመለወጥ ኃይል አለው። The power to change. ተራ ሰው አምጥቶ መድረክ ላይ ያቆማል። The power to change an ordinary man. ተራ በረንዳ ላይ የሚያድር ሰው አምጥቶ እንዲሰብክ ያደርጋል። And making to be an evangelist. ተራ የማይረባ ሰው ያመጣና ንጉስ ያደርጋል። The word of Lord is powerful to transform ተራ በረንዳ ላይ የሚተኛውን ፈረስ ያዘጋጅለታል። an ordinary straight young man to be an evangelist. መርዶክዮስን ማለት ነው። You can see እስረኛውን አምጥቶ በቤተ መንግስት ውስጥ ያነግሰዋል። Mordecai, the prisoner, to be a king. የእግዚአብሔር ቃል የመስራት አቅም አለው። The word of God has a power to make. namni kana amanu harka isaa mirgaa ol kaafatee dubbii waaqayyoo oddoo natti jijjiira jedhaa dubbadha. Somebody shout, the word of God will relocate me. Namni galee fi yoo jiraate dubbiin waaqayyoo jedhaa. Oddoo natti jijjiira jedhaa. Deemsa natti jijjiira jedhaa. Maqaa Yesuusiin sittaa jijjiiru ganama kana. Hajijjiiru ganama kana. Hajijjiiru deemsa kee. Hajijjiiru hojii kee. Hajijjiiru fiigicha kee. By the power in the name of Jesus, Mee jijjiira jedhaa. may the word you are listening relocate your position, relocate your journey. Dhala kenna waaqayyoo. God is able to give offspring Garuu maaliin kenna? and Sagaleedhaan kenna. through his word. Badhaadhummaa kenna waaqayyoo. God will give prosperity Maaliin kenna? through what? Sagaleedhaan Through kenna. his word. Hin guddisa waaqayyoo. God will promote Maaliin guddisa? through what? Sagaleedhaan Through guddisa. his word. Sagaleen waaqayyoo humna of keessaa qaba. And the word of God has a power. የእግዚአብሔር ቃል ከውስጡ
ሚጠቅም ቃል አለው The word of God has a profitable power in it ሜፈከኛ በቆና ሰዲ ለኮሰ ተኮ ይላላ ያ ilmako gorsa ko nirranfatin abboommota kos yaadatti qabad isaan guyyoota baay'ee fi waggoota baay'ee nagaatti jiraachuus siif hin dabalu gaarummaaf amanamummaa sitti hin fagaatin morma keettis isaanidha My child, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For the length of days and years of life and abundant welfare they will give to you. Hallelujah. Amen. Sagale ko abbomi ke maliti daddu demeda morma keetti. It says, put my commandment to your neck akka namoonni bakkeedhaa fannoo hidhatanitti kudhaama hidhatanitti goonee deemna as a necklace. like Is that? lafa kamittu Not. Wherever you go, inni kun yaada waaqayyo miti say, this is not God's will. lafa kamittiyu Wherever you go, inni kun sagale waaqayyo miti this is not God's will. isa kana dubbii waaqayyo hin eeyyamu This is not what the word of God forbid to us. oh hallelujah kana waaqayyo naaf hin abboomne jechuudha You should have to forbid galanni waaqayyoof haa ta'u to the evil. sagaleen waaqayyo The word of God maalitti fakkeeffama is resembled to, inni tokkoffaan first, sagaleen waaqayyoodha the word of God is resembled warqeetti fakkeeffama to gold. sagaleen waaqayyo maalitti fakkeeffama The word of God is resembled to warqeetti fakkeeffama gold. warqeen The gold amala lama qaba has two nature. amala lama qaba Has two nature. tokko The first of his nature amala qoramee darbuu qaba is a nature to be tested. amala maali qaba amala qoramee darbuu qaba A nature to pass through trials. kan inni qoramu immoo bishaanii miti It will be tested not by water, kan inni qoramu immoo waabraatiin miti not by another. kan inni qoramu ibiddaani It will be examined by fire. ወርቅ ሁለት አይነት መልክ አለው There is a two nature for gold. የእግዚአብሔር ቃል በሚመሰልበት The word of God is resembled አንደኛው በወርቅ ይመሰላል one by gold. ወርቅ ደግሞ በሁለት ነገር ይመሰላል And gold has two nature of, የመጀመሪያው የወርቅ ባህሪ and one of the nature of the gold, የመጀመሪያው የወርቅ ባህሪ one of the nature of the gold, ተፈትኖ ምን ያለ ነው it will pass through ያለፈ ነው tests. ኦ ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው Jesus Christ is Lord. ተፈትኖ ምን ያለ ነው It will pass through what? ያለፈ ነው Test. በየትኛውም ሁኔታ ውስጥ የእግዚአብሔርን ቃል ልክ እንደ ወርቅ In any condition, the word of God is like a gold. ልክ እንደ ወርቅ As a gold, ተፈትኖ ያለፈ ነው it has passed through all trials. ዱቢ ዋቀዮ ኩኒስ አኩመ ወርቄ In the same manner, the word of God ከንቆረሜ ደርቤዳ has passed through temptations, ሳይንሲን ከም through all science, ቴክኖሎጂን ከም through all technologies, በረከም ኬሰትዩ all out edges, ጅጅሩ has not በሌሱ able እንደንደኘ to perish and to destroy. ዋን ሁንዱማ ኬሰ ደርቤ አረዩ ጅራታዳ It has passed through all condition and now ነምቶ is ኳርከሳውል ካሴ ዱቢ ዋቀዮ ጅራታዳ ሄዱ living yet. ያልተቀየረ ነገር የለም There is nothing unchanged, ያልተሻሻለ ነገር የለም nothing untransformed. የትኛውም አቅም የትኛውም ኃይል Every power መቀየር ያልቻለው የእግዚአብሔርን ቃል was unable to change the word of God only. እስከ ዛሬ ድረስ አልተቀየረም And today too is living, ለዘላለምም አይቀየርም remaining the same forever. ሃሌሉያ Hallelujah. ሰገሌ ዋቀዮ ከይሰጅሩ ፊሰጅራቱዳ And the word of God is living and abiding forever. በረባዬ ጉበሜራ It has burned many times, በሌሱን ያለሜራ has tried to be destroyed, እንደናምነ but was unable አመዩ ጅራ and still remain. ደሞ አለ ፊክሽን ደሞ አይደለም And it's not a fiction. ኢየሱስ ይፈውሳል የሚል ቃል ስታይ When you see Jesus will heal you, ከማይክሮ ሰከንድ በኋላ እዚህ ጋር ሰው ሲፈወስ ታያለ after microsecond you will see it. ይሰራል ማለት ይሄ ነው So it is working. ሃሌሉያ Hallelujah. ለዱቢን ዋቀዮ አረዩ ኢኖጀታይዳ Somebody shout, the word of God still work. ማልጀዳ ኢኖጀታ It will work. ኬሱማ መነኬኛ ከነቲ And in this church, አስመነኬኛ ከነቲ especially at this place, አሲቲ here, ሰገሌን ኩኒ this word ለለባቢኒ is ቃማ ቀባ beyond preaching ነምኒ ባየን በሌሱ ያሌራ and beyond word. የሮ tokko
One time, dubartii tokko as dhuftee there was a woman here, ovariin ishee citee ba'eera. mutated of her ovary, Ishiinis doktariidha. and she was also a medical doctor. Namni Waaqayyo as dhaabate akkas jedhe. And man of God said to her, Dhala fidii koottu jedheen. bring a baby next year. Saayinsiin hin danda'u. Scientifically, it was impossible. Namni kamiyyuu danda'u hin danda'u. And it was impossible by human Seerri uumamaas hin danda'u. cunning and natural laws. Inni kun garuu But this, kan seerri uumamaa isa gaggeessitu hin ta'in which is beyond natural, kan uumamni keessaa ba'eedha. which is supernatural, Mee dubbii Waaqayyoo jedha. out of him the nature came. Uumamatu isa gaggeessa mitiidha. Uumamni yoo as keessaa maal ta'a? Hin ba'a. Amalli warqee inni lammaffaani The second nature of gold warqeen qabeenya. is a precious. Biyyooti gurguddatan kan isaan ittiin nagadan birriidhaan waraqataan miti warqeedhaanidha. Great country are making a currency not by paper but through gold. Namoonni biyya alaa jiran iyyuu nuuf warqee keenya fudhatu isaan waraqata isaanii nuu kennu. That is why many are taking our gold and giving us a birr. Birriin innumaa warqeen hin badu. Birr may perish, but gold will remain forever. Yeroo hundumaa waraqatichi hin bada. It will remain long, Warqeen garuu hin badu. and money will perish. Isa baduun But the remaining, waan hin badne nurraa bitu. by the perishing things, they will curse Isa baduun the unperishable thing. qabeenya sirrii jedhamee kan waamamu immoo maalidha? So, Warqeedha. the tangible treasure is gold. Mitiiree qabeenyi sirriin The genuine treasure, kan duutiin warqaan fudhanne which cannot be kan badisni warqaan fudhanne perish, kan bara kamiyyuu asitti hafuu hin dandeenye which can everlast, sagalee Waaqayyooti. is only Nam tokko lafaa ka'ee iyyee sagalee Waaqayyoo warqee kooti haa jedhu. the word of God. Jedhaa dabalaati sagalee Waaqayyoo jedha. Maal keetii? Dabalaati qabeenya kootiidha. Isa qabaadhee jennaan jedha. Ibidda kam keessayyuu darbuu nan danda'a. Maaliif sagalichi ibidda keessa darbeera? Inni agarree sidaa qabdinaa gonfaa. Sagalichatu keessa jira. Ibidda keessa galanii ibidda keessa darban. Silaa kan ibidda keessa darbuudhaa malaa warqee ture. Namni akka warqeetti ibidda dachaa meeqa keessa dhaabate. Humna dhiiga olichaatiin sagalee Waaqayyoo warqee keenya. Nam tokko iyyee sagaleen Waaqayyoo riqicha kooteedha. Riqicha jireenya kooteedha. Yee. Somebody shout, the word of God is my bridge. The word of God Hallelujah. is my precious gold. Nora sagalee Waaqayyoo maal keenyana? Warqee dhokataa keenya. The word of God is our precious word Kan bineenyi nyaachuu hin dandeenye. that cannot be perishable. Kan dirmi nyaachuu hin dandeenye. That cannot be perishable. Yeroo tokko birriin hin geeddarama jedhanii birriin isa jalqaba geeddarame tokko namicha tokkotu biyyatti harreetti fe'ee deema birrii. Harreetti fe'ee gaafa deemu birriin sun qalqalloo keessa jira. Akka seeraatti birriin qalqalloo keessa hin taa'u. Dhukeeraa tortoreera. Gaafa geessu yeroon isaa darbeera. Dhukee nyaatameera. Hiriyyaan isaa immoo And his friend waan argatu hundumaan warqee bitee kaa. was buying gold through all his gain. Gaafa inni harreetti fe'ee deemu inni harreetti fe'ee hin deemne kiisitti naqate soke. And as he was putting on a donkey, he have never put over the donkey. Birriin jijjiirame jijjiiramuu baate. Change it or unchange it. Waraqni geeddaramuu baate. Change it into paper or no. Kan inni qabu san geeddaramneedha. He has an everlasting treasure, ጥሬ ነገር በእጁ ላይ ያለው which is raw. ስለዚህ በየትኛውም ዘመን በዶላር ቢሆን በምን መቀየር ይችላል። That is why he have never suffered. የእግዚአብሔር ቃል የማይቀየረው እንቋችን ነው። And the word of God is an everlasting treasure. ክብር ለኢየሱስ ይሁን። Blessed be the name of Jesus. ሁለተኛውና የመጨረሻው The last and the second. ኦ ሃሌሉያ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታዳ Jesus Christ is Lord. ሜ ሰገሌን ዋቀዮ ወርቄ ኮቲ ጀዳ Somebody shout, the word of God is my precious. ከናፍ ሳይንሲን ቴክኖሎጂን ማሊን ጌደሩ እንደንደው ማቴዎስ በቆና ድግደም ያፈለኮስ ሶዶም ይሻና ከዘዳ ዋቅጢፍ ለፍቲ ማልታ ይንደርባ In Matthew chapter 25 from verse ዋና ስራቶ ጀተሙ ዱዋምቲ ዋቅጢፍ ለፍቲዩ ማልታ ወርሞ ጀቶጅን
indarba. 34 says, everything shall pass, heaven and earth Sagaleen gooftichaa garuu bara baraan jiraata. will pass, but the word of God remains forever. Dubbiin gooftichaa garuu darbee And the jiraata. word of God will remain forever. Oh hallelujah. Hallelujah. Dubbiin gooftichaa maal ta'a? The word of the Lord Darbee isin keessa in jiraata. abides forever. Yesus Kristos bara baraan jiraataadha. Jesus Christ is the same forever. Hallelujah. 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 Inni lammaffaanii The second, sagalee waaqayyoo ibidda. the word of God is, Kana gabaabaatti dubbi. it is resembled to fire. Sagalee waaqayyoo ibiddadha. The word of God is resembled to fire. Sagalee waaqayyoo maalidha? Ibiddadha. The word of God is resembled to what? Amalli ibiddaas Fire. waa lama of keessaa qaba. Fire has two nature. In qulleessa, It will purify, in bisheessa, it will cook, in sirreessa. it will make, Wanta gatii dhabe gatiitti godha. it will make a value to some precious things. Wanta liqidaa iddoo gadhiise tokko Something roast, ibiddatti geessitanii gaafa gashitanii as you put into fire, irraa deema. it will be purified, In gubata. it will be burnt. Oh hallelujah. Hallelujah. Phexros duraa boqonnaa tokko jaanaa dubbisi. Phexros duraa. Maqaa gooftaa Yesuusiin nan dubbisa. Amma yeroo gabaabduudhaaf qorma garaa garaatiin giddisiifamuun keessan kan hin oolle yoo ta'e iyyuu isinitti immoo baay'iftanii hin gammaddu. Isa sanatti immoo baay'istanii hin gammaddu. Eshi. Warqeen inni baduuf jiru iyyuu ibiddaan hin qorama. Warqeen inni baduuf jiru iyyuu maaliin qorama? Ibiddaan hin qorama. Amantiin keessan inni warqee caalaa gati jabeessa immoo guyyaa Yesuus Kiristoos itti mul'achuuf jiru sanatti jajamee guddinaa fi ulfina akka argatutti qoramee ni ilaalama. Amantiin keessan inni gatii jabeessi immoo akka warqeetti guyyaa Yesuus Kiristoos mul'atutti akka argamutti qoramee maal ta'a? Hin ilaalama. Hin qorama malee darbuu hiduu hin danda'u. Says, in this you rejoice, even if now for a little while you have had to suffer various trials, so that the genuineness of your faith being more precious than gold, that though perishable is tested by fire, may be found to result in praise and glory and honor when Jesus Christ revealed. Sagaleen waaqayyoodha. And the word of God Keessa jireenya namaa humna qulleessuu of keessaa qaba. has a purifying power Jireenya namaa humna qulleessuu of keessaa qaba. of a mankind and a man life. Akkuma waan tokko ibidda keessa galee sirratee qaramee sirratu As a thing which was inserted into the fire can akkasuma purify, dubbii waaqayyoo humna sirreessuu of keessaa qaba. and the same, the word of God has a power to Harka keessan purify. mirgaa kaafadhaa ol kaa lafaa. Akkas jedhaa dubbadhaa xumureedhaan. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin jedhaa. By the power in the name of Jesus Christ, Sagaleen waaqayyoo jedhaa. may the word of God, Humna akka ibiddaa of keessaa qaba jedhaa. the word of God is a Isa na power nyaate jedhaa. Isa na saame jedhaa. Isa jireenya koo balleessuudhaaf bahe jedhaa. Si'a sadiyyaatii maqaa Yesuusiin na keessaa guba jedhaa. Dabalaa jedhaa. Ammayyuu dabalaa jedhaa. Humna dhiiga Yesuusiin aangoon abaarsa humna sagalee isaatiin sin keessaa gubatu. Aangoon hiyyumaa sin keessaa gubatu. Humni lafarra kanarra jiru ibiddi lafa kanarra jiru. Ibiddi lafa kanarratti socho'u. Humna qulleessu, humna sirreessu of keessaa qaba waan ta'eef har'a jireenyi nama baay'ee asirratu. Har'a fiigichi nama baay'ee asirratu. Har'a karaan nama baay'ee asirratu. Humna dhiiga Yesuusiin iyyaati si'a sadii naaf ta'eera. Maqaa Yesuusiin qullaabaa. Warqeen keessan inni gati jabeessi ibidda kam keessayyuu sinaa dabarsu. Lola kam keessayyuu sinaa dabarsu. Hamaa barri baatee deemu kam keessa sinaa dabarsu. Humna dhiiga holichaan. Ameen. Galata fidaa.